Akbar akkanumatti isaanii Allahu Akbar. من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wanta lafa dhaabbadheef waa biraatii miti. Gaaddisa jalaan ka'e nama sa'aatii kana hunda aduu keessa jiru xiqqishuu qaanfadheetu manaas dhaabbadhe malee waa biraatii miti. Ummata hangafo amma sirran deebi'adha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hangafa ta'uu keessatti ma jedheen nufi har'a. Hangafa maaliinan hangafaa yoo jette, maaliinan hangafaa yoo jette, waa baay'eedhaan hangafa. Warra Makkatti utuu fatiheen hin godhamin dura Habashaatti kan inni godaaname waggaa 7 situ hangafa. Masrii biyya Islaamaa jedhame haasa'amu kana waggaa 22 situ hangafa. Falastiinii biyya Islaamaa jedhame waggaa odeeffamu waggaa 18 situ hangafa. Sudaanii waggaa 38 ummata Nuubiyaati situ hangafa. Ummata nana, ummata hangafaa. Maa maqaan keessanuu bar mi'eessoo bar. Waa itti naqannee mi'eeffannee ittiin jiraanna nu. Kana nageenyi qabeenyaa yeroo jedhamu dhuguma nageenyi qabeenya abbaa jabeeffata. Nageenyi qabeenyaa yeroo jedhamu waggaa meeqaantama hadaraa nagannee buufanna. Sagannee nagaa rabbiitiin galla. Hadaraa halaala nuu hayyamaa jennee kadhannee dadhabnee waggaa meeqaatam. Halaala nuu hayyamaa, halaalfannee nyaanna, halaala malee hin barre. Halaala nyaannee barre, halaala malee nuun ta'u jennaan waggaa meeqaatama dhiirtitti tumamtee, itti luqqaatee, itti quncaatee, didamee sadarkaa meeqa gahee ka'ee dhiyeenya kana nuu hayyame rabbiin maal jettan? Akka keenya taaneeti majlisa filannaa. Keenya nuu dhiisaa, duddubbee dhaabbatanii duddubbeedhaan nutti hin guurinaa, mee isintu duddubbaa nuu dabaa, ofiif keenyaaf filanna jennee kadhannee dadhabneeti. Dhiirri meeqa itti wareegamtee dimtsaachiin istamaa dhageessan moo kam? Hin nageenya, namni nageenya jira? Hin deebi'u. Nan argin. Nan argin. An dhaabba achirra ba'u miti, achirra ba'u iyyuu mul'adhu. An achi gubbaa ba'u si mul'adhu hanganuma hagar. Amma waanan taa'ee isinitti fakkaata miti, nan dhaabbadhee jira. Gara keenya isin nurraa fageesse bar ummata kanaaf nu dhiyeessaa jennaan diddanii. Ummata maa nurraa fageessitan? Hanganaa'u guyyaa kana wal agarra. Mee guyyaa hanga kana keessaa wal agarree galla akka barbaade nu haa godhatu. Maal nu godha jettanii kana hunda nurraa fageessitan? Waa ummatni gaa ummata hararee ofitti dhufnu meessi kun irra dabarfannee bakka biraa dhayna malee takkaa keessa dabarfadhe gorreerree hin beeynu. Arrummaa umu agarree galla jennaan nurraa isin fageessanii akka goonu hin qabnu. Kamiifuu ergaa keenya dabarfanna. Jara keenya, ergaa keenya dabarfannaa nu dhaga'a. Nama isin hangafaa, nama ati hangafaa, nama isin hangafaan isinitti hime, wanni nuti an amma dubbadhee ka'e hundisaa daldala keenya qophaa akka barbaannutti jennaan birrii keenya baankii kaa'annee kaanee achii kaanee ribaadhaan akka liqeeffannu godhanii jennaan ribaa baqannee hiyyoomnee waa bitachuu dadhabnee gurgurachuu dadhabnee tura keessa rabbiin keenya nutti arjoomee baankiin halaalaa islaamaa nu hayyamame rabbiin maal jenname? Hawaasa keenya, amma dura an faaruuttis hin jiru, arrabattis hin jiru, yookaanis immoo dhaadheessaatti hin jiru. Rabbumaan galateeffaa yaa'insa jalqabaa. Maaliif jennaan rabbii keenya meetti deebinee galateeffanna waan an jedheef jira. Dur Itoophiyaa keessatti ummata Itoophiyaa keessa jiraatu jedhamna. Akkana moo kanaa miti? Hin beektanuu heera nutti tumamee nutti duumee gubbaa sana taa'u ummata Itoophiyaa keessa jiraatu jedhamna hangafa ta'uu keetii wajjiniin. Biyya kana hundaaf hangafa taatee kaate ummata Itoophiyaa keessa jiraatu jedhamta malee muslima Itoophiyaa hin jedhamtu. Har'a Muslima Itoophiyaati. Har'a dhaqi kunoo Nagaarit gaazexaa bitti dubbifadhu, musliimoota Itoophiyaa jedhamta. Rabbii keetiin maal jettan? Alhamdulillah. Egaa nageenyi qabeenya abbaatti uffata. Alhamdulillah si abbaan galataa. Jannati qajeelchite fakkaayoon jannataa kan nu taasifte filamte ummataa ummata Muhammad caalaa ummatoota nabiyyicha gaarii ergamaa rahmataa nama isaan faana bu'ee milkeesse gooftaan namni isaan hordofe boritti hin dhaadata ummata isaanii ta'u rabbi ofii galataa namni rabbitti amane hundi isaan jaallata isaan mararfata lubbuu ofii caalaa nasriidhaan nu milkeessi karaa keetti jala. Qur'aana rabbiiti yaa seenaa isaa caalu karaa nabiyyiiti karaan karaa caalu nama ija qalbiitiin gad fageessee laalu namni kana baree gartee nu wallaalu waan khalqameef beekaa yoo qur'aana laalu khaliifaa ardiitii isa duniyaa dhaalu kan jedhe ilaahiidha kan khallaqe maalu kan rabbii haa caalu arraa boriif tolaa nasriidhaan nu milkeessi. Egaa wanni nama dubbadhee ka'e hambaa isii kana deebisuudha isii duraan ummata Itoophiyaa keessa jiru jiraatu jedhu deebisuudhaaf tattaaffiitti warra jiru jira. Egaa abbaatu ofirratti tikfata, kursiis abbaatu ofirratti jalatti tikfata, waan argates abbaatu ofirratti tikfata. Egaa ulamaa danuu jira deebi'uun kan koo sin mara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.